إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي رب سبحانه وتعالى قالني أجو ربي قرتي فيا ولتنو ديبس تفسير خليدو بقرتي واي نبي الله داود في نبي الله سليمان نيما ربي سبحانه وتعالى إسان رتلولي نمني قرتي نيما ربي قد فرتي غلطة قلت أرانتنا وانا ركوتين يبيا قرتي ربي نسيك أنا نيسي نيما فر ولالتي إيغسي ربي قرتي لكي إسان قد أكجرت سنرقوتين يورا قرتي لقد كان لسبع في مسكنهم آية يا ربي سبحانه وتعالى. دوبا يا إخواني نيمان ربي كانني ربي أكما خلي دبني وقليل من عبادي الشكور وقليل واتق ما جي من عبادي الشكور قبروتك يرى خقلتنا يفقل توادكو يونين بلسومسي والنيسان نادي بسنين سربان أكنا يا ربي سبحانه وتعالى. نعم yoo gartee inni bilisummaa gonfachiisee gartee ka bilisooman taate ammaa nama miidhu ammaa sirbaan lafa balleeysu ammaa fasaadaan lafa balleeysu idan duubatti dhiisee laala rabbiin eegasii harkaa fuudhammaas. وهكذا يفعل الله سبحانه وتعالى. yoo gartee harka kaayee biyya harka kaayee nama biraa yoo miidhan rabbi subhaanahu wa ta'ala qabxiirra qabata. إذن وقليل من عبادي الشكور وقليل واتكم من عبادي الشكور قبروتك يرى خقلتك يقلت واتكو. دوب نبي الله سليمان عليه على نبينا الصلاة والسلام بيت المقدس ويتهاري أمسو بيت المقدس ويتهاري أمسو نبي الله سليمان عليه على نبينا الصلاة والسلام أولي إساك نقبتي رابتي إسانيك odoo inni dhaabbatee akkasitti isaan eeguuti inni dhaabbatatti gartee rabbiin ruhii keessaa fuudhee du'ee jira nabiyullah Suleymaan. Wayita inni du'e rirmi gartee ulee isaa tana gartee nyaattee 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 uleen gartee dib uleen jalaa kuftee nabiyullah Suleymaan reefkee lafa dib jee. Jinniin nu argu jire jettee dalagaa waa farsuu miti dalagaa akkaan isaanitti ulfaattu dalagaa akkaan isaanii jabduudha olii gad oofan dalagan dalagaa san duuba gartee wayita inni dib lafa jee se'ellaa gurbaan nu eega jennu Suleymaaniin nu laalu jira jennu ellaa gartee du'ee jaan duuba. Idan duuba gartee Waan jedhu duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata 14 irra laalime. Falammaa qadeynaa alayhi ilmawta, aayata 14 banadhu mee kitaaba. Ka caqastus caqasee, ka banattee jala deemtus jala deemi. فلما قضينا عليه وانجو رب العزة والجلال، فلما قضينا ويتمرتي عليه على نبي الله سليمان دو مرتي ويترم مرتيسنه. فلما قضينا ويتمرتي عليه على نبي الله سليمان الموت دو أكين دو مرتي ويترقوني ما دلهم نمن ونك أجيل شنجرو ما دلهم أي الجن يتو جني ونقرتي اتقجيلتي على موته وني إفباسف على موته على موت نبي الله سليمان إلا دابة الأرض، دابة تدب على الأرض بنين سلفر دي مقرتي ررما ررما مالي نمني تيمين جيرو نبي الله سليماني إلا دابة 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 الأرض ما دلهم ونقرتي إسان اتقاجي التنجرو دو نبي الله سليمان نو أركجاني وأفرسو مدلقا جنين بيت المقدس هاريوم زورة دلقا يجبدو جفا دلقا على موتي على موت نبي الله سليمان إلا دابة الأرض دابة الأرض تبدب على الأرض دابة بني سلفر ديم الرمى تأكل خنيات من ساعته أولي غرتي نبي الله سليمان رمي نياتي نياتي نبي الله سليمان ديب لفجي عليه على نبينا الصلاة والسلام تأكل من ساعته أولي غرتي إساتا نيات. فلما خر فلما خر خريتون ديب لفجتو فلما خر ويتغفي فخر موسى سعيقا آية قرتي سورة على آراف تاتو أنعام تاتو ياددو غافة قرتي نبي الله موسى ربي نفنقر سيسجيني انظر إلى الجبل ربي سبحانه وتعالى جين مي غارخنا تشلال يا موسى يو غارخن أكسمتاي فسوف تراني ويتربي النور غرتي غارت كدلكسي جعله دكا غاري داراتي دوكي غاري جبان كن نور ربي دبيتو فخر موسى سيقا نبي الله موسى دب لفجي غبيتو فلما خر ويتدب لفجي نبي الله سليمان تبينت الجن جني الدباتف عجائب أبر عجائب دبي عجائب جنين غرتي وري خينيا جنين غيبة بيتي جئ ورا واراغو خندقو ورا جنين غيبة وانبرو بيتي جو من أبطل الباطل شركي شركي عجائبات شركي أدات ميوان جولان ربي سبحانه وتعالى فلما خر ويتدب لفجي نبي الله سليمان تبينت الجن جني فالدبات أن لو كانوا يعلمون الغيب جنين وسو غيبا بيتي وانبر وسو بيتي يا ربي سبحانه وتعالى ما لبسوا سلا خيسا ترا في العذاب المهين عذاب الجبا كانت إسان قرتي دلقا عذاب قرتي أكانوا الفاتوتنا خيسا ترا سلا أكنا يا ربي سبحانه وتعالى. إذن أن لو كانوا يعلمون الغيب أن لو كانوا سوغرتي تاني يعلمون الغيب جنين وسو غيبا بيتي ها ما لبسوا سلاين ترا في العذاب المهين عذاب كان إسان قرتي اتي ألفاتو دلقا كانت ألفاتو عذاب قرتي بداو دون تين دلقا كانت تاني ألفاتو تنا سلا داران تان سلا داران تان ركين تنكاتو. إذن دوبا قرتي وني أتي أقرتو أسرتي وني أتي فرطو ربي سبحانه وتعالى أبا فدي قبروتا سارت دواني مرتيس فلما قضينا عليه الموت قدوا مرتيس أين ربي آية خنا الرافرد بالله عليك قدوا سرا مرتيس خالقا ويسلا قبو باتي ويدوتي ميسلا مخينات ديبر Mee silaa ustee teessee way duuti way makiinaan dhoyti silaa ustee nagee mana teesse san kitaaba keeti san kitaaba keeti ati mana dhoorkitu sa'aan isii geeyse sa'aan isii geeyse sakandii takka daqiiqaa tokko in dabarsitu abadan abadan karabbiin ni baata jeenis osoo makiinaarra baafna yaa'ii dhufanii yookaan makiinaan gizee achi geeyse garagalti waan takkan ta'u idan فلما قدينا عليه جربين قدوا أمرتين ورقدوا خالقا يونسنا جيفني أبان فريوسين جي لا يستطيع. إمام أحمد بن حنبل قافة قرتي مسألة خلق القرآن ومني قرتي دولة عباسية قرتي بولشام دولة عباسية أميري فدانين الجيسا جي ودو خرا ديمو إمام أحمد اتخذتشا يا ربي خنا قرتي إسا ولنقرسيسين إني أجيسو مرتي سيفدا جي ودو ديماني إني درودوي إني درودوي چو إمام أحمد ودو تقرتين لكن درود تقرتي دوي أمير رسل. إذا ربي سبحانه وتعالى يقضي الموتى دو أبا الرم مرتيسا سبباته هاقرتي مخينان سينقرقلتو سبباته أتياسم ميدويدو سبباته بالله في الدرب دوس قد واسر مرتيسو خالق أكسكو بقبال. فلما قدينا عليه الموت كان جي ربي سبحانه وتعالى نبي الله سليمان. إذن دوبا لو كانوا يعلمون الغيبة جنين وسو غيبة بيتي ما لبسوا في العذاب المهين عذابك كان إنسان قرتيت ألفات دلقا كانت ألفات تنع سلامود دين جتا أسرى ونعتي فدتو جنين غيبا بيت جلس لريتنا جنين وانبرون بيت مالك خي غند قرتي أوفات فتن مالك خي غند كهانة ديتين فتن. هذا اختصاص الغيب بالله ربك أف خوان بروبيخ خالق أف تنبيخ تنوبدو أتشبودا دوبا قناني ورا يمن لا لب ورا ربين بيخنيفي مسنو أجايبا قديفي هيا بيجي مي إيه تيسن بيجي تيسني جمنا مسنو أورونغو سبيراتي مغريسي أجايبا أسين أسين برتقانا أسين مالي وانا جايبات مسنونغو سبيراتي ورخنا ورق أنني ربي كفري أكغو تاولا لربي كل ورق ارتيك أنني ربي كفرو وان جولا ربي سبحانه وتعالى. لقد كان نتي لسبع في مسكنهم آية. لقد كان نتي يا إرقماخية لسبع ورسبا وري من كان في مسكنهم أي في بلادهم بيسانيت آية أي آية علامة ملتو تدل على وحدانية الله تكجما ربنا وقد يجتو ربي سبحانه وتعالى. ولما ذكر ما نعم على داود وسليمان قناني قرتي نبي الله داود في سليمان الرجل الرأي قد بتبودا قناني قرتي إسان الرتولول نبي الله سليمان نبي الله داود الدوان قلت قل شريف شكري قرتي قلت ربي يدو قل جدرا ورا قلت ربي كفري إيجا تساني دبتبودا ورا قلت ربي كفري إسان بل سر دبت قلت قرتي قلت وان ربي قد إفرت الحمد لله وان ربي قد إفرت ربي خيان ناقول جي قلت قلت تي داف خمو قلت قلت دي دي راغرا قال إني بل ليس أرتنا لا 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 دوتي نبي الله سليمان في نبي الله داود قلت قلت اتي ديف ولئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. إذن كفر النعمة نعمة يو كفرتني على خمت نعمة ربي يو قرتي قلت قلتيو سيفي تيدا لا لا قوان جو ربين. لقد كان نتي يا إرقماخية لسبعين ورقرتي سبا ور يمن في مسكنهم بيساني غيست آية أي علامة تدل على وحدانية الله. جنات أورو لما قبل مسنو لما عن يمين قرم رقات والشمال قربتات مسنو لقني أجايبا خيسا يا أورو تنقرتي خنو مقريسة قرتي وانا دادا نياتن فري الدادا خضرة الدادا مدان الدادا جر وان جنين قلنا وان جنين كلوا نيادا Qulnaa waan jenneen warra kanaan kuluu nyaadhaa min rizqi illaahi min rizqii rizqii tiyyarraa. Ay min rizqi rabbikum kuluu qulnaa waan jenneen kuluu nyaadhaa. Min rizqi rabbikum rizqii rabbii keeysanirraa nyaadhaa. Washkuruu lahu laal kunuu asi dubbiin. Washkuruu lahu rabbiif galata galchaa. Billaahi alaykum nama rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ooyiruus kenneefi nama rabbii subhaanahu wa ta'aalaa faabrikaa dhaabbatee akbar ni'imaa beekadhu. Biizinasa irratti ati faabrikaa dhaabbattee nam meeqa gargaaraa akbaru ni'ima. Ni'imaa tana yoo ofirra wallaaltee alaakamte ati. Karantaaneen si alaaka. Laalugaa waan jedhu rabbiin. Qulnaa waan jenneen kuluu nyaadhaa min rizqi rabbikum rizqii rabbii keessaa irraa nyaadhaa boo. Washkuruu lahu immoo galata rabbiif galchaa. Ashukru yaa ikhwaani. Washkuruu lahu rabbiif galata galchaa. Baldatun xayyibatun ay haadhihi baldatun haadhihi tuni baldatun biyya xayyibatun biyya gaarii. Biiti teeysan tun biyya masnoo gaarii. Biiti teeysan tun addunyaa cufaatti yaajam. Biiti teeysan tun magariisa bareeddu. Biiti teeysan tun dahaba qabdi. Waa meeqa qabdi akka jechuuti barabba. Taphatinati. Biiti teeysan tun dahaba qabdi, meerkurii qabdi, waa meeqa qabdi. Yoo itti fayyadamte. Baldatun ay haadhihi baldatun xayyibatun xayyiba gaarii biyya gaarii. Warabbu al-ghafuur rabbi illee subhaanahu wa ta'aalaa yaghfur dilii teessiif dhiisa. Ay liman taaba nama toobaa deebi'eef dilii dhiisu. Laqad kaana ni ta'e lisaba'in fi maskanihim qubsuma isaanii biyya isaanii keessatti aayatun ay alaamatun tadullu alaa waadaaniyyati illaah. Jannataani ooyiruu lama masnoo lama bitaa mirgaan an yamiini washimaal. Qulnaa waan jenneen kuluu min rizqi rabbikum rizqii rabbii keessa irraa nyaadhaa. Washkuruu lahu aboo galata rabbiif galchaa. Baldatun xayyibatun ay haadhihi tuni baldatun xayyibatun biyya gaarii. Biiti teeysan tun biyya gaarii itti fayyadama. Hunoo gartee bishaan isinii gallakkifne masnoo. Dachii ajaa'ibaa qabdan. Biyyee ajaa'ibaa qabdan itti fayyadama. Warabbul ghafuur rabbiin keeysanilleen yaghfiru dhunuub. Faaraduu jaa hunoo dhageeffadhu gaa. Akkana rabbiin itti cabsee biyya isaanii kannee lafti isaanii gosa biraa faabrikaa dhaabbatanii layni ajaa'ibaati masnoon gosa biraati. Amma gaagartee quufanii firra wallaalan. Quufa firra wallaalan. Shukrii galata galchuu dhiisan. Nama banni baxraanan. Kaan ajjeesan. Saba kaan fixan. Sigalu jiraami? Ni miidhan. Faaraduu jee rabbiin faarsalnaa aleehim seyla alcarimi. Faaraduu ani shukrii. Galata rabbii galchuurraa garagalan. Ni baxraanan. Nama miidhuu eegalan. Khalaas. Li'annahu namni ibaadaa hin qabne akkana. Namni sodaa rabbii hin qabne akkana. Nama ibaadaa hin qabne ka sodaa rabbii hin qabneetu nama silaa ibaadaa qabu fitinaallee itti fida. Fitinaa itti fida. Fitinaa itti fida. Hin dandeessu. Mee laal waan jedhu rabbii subhaanahu wa ta'aalaa faaraduu ay ani shukrii faaraduu ani shukri illaahi wal iimaani birrusul. Ergamtootatti amanuurraa rabbiif galata galchuurraa ergamtootatti amanuurraa garagalan. Deemaa jaaniin ergamtootaanis isin hin beeynu. Aboo rabbii kana tole isinii oole taa. Aboo deemaa rabbii maaltu tola nu ooleemi. Nuti bishaan kunis keenya, dachiinis masnoon teenya, maarreen keenya, maarreen teenya, teenya teenyaan tun booda fitina qabdi beek. Dachiin ta rabbiiti. Dachiin ta haaliqaati, biiti ta rabbiiti. Si galee isaarra deem jee si hafe. Dachii isaa uume, samii isaa uume, qilleensa atira deemtu isaa uume. Tiyya tiyyaan suutuma abbaa. Idan duuba waan jee duuba faaraduu ay ani shukrii galata rabbii irraa garagalan qananii rabbiitti ni kafran. Ambiyaa rabbii tatti dhufte daawaatti goote itti kafran. Daawaa gartee ambiyaan itti goote ni didan. Faarsalnaa aleehim jee itti ergine jee duuba rabbiin. Seyla alaarimii galaana gartee khatara galaana badaa ooyiruu isaaniitis daaraa godhu. Galaana badaa laga isaaniitis dhukkeetti kaasa. Itti erge rabbiin. Agarteemi sunaamii fakkeenya fudhadhu. Sanis sii galti. Sunaamii fidee ummata rafu cufa daaraa godhe. Kasalaatuu fi kan salaannees walumaan dhukkeetti kaase. Yubaasuun alaa niyyatiim alaa niyyaatiim. Niyyaa isaanii irra kaafaman yooma alqiyaama. Fitinaan waliin gartee nama dhufti. Fitinaan waliin nama dhufti. Daaraa nama gooti. Duuba gaa faarsalnaa aleehim seyla al'aarimi jee rabbiin galaana hamaa badaa itti gallakkifne. Wabaddalnaahum bijannatayni jannatayni zawaata ukulin khamxin. Duuba ooyiruu isaanii masnoo isaanii laga isaanii magariisa gartee gishxaa fi zaytunaa fi muuzaa fi timiraa fi maalii fi maal kuduraalee mimmi'aawaa isaan nyaatan nyaata mimmi'aawaa isaan ooyiruu isaanii baaftuuf maalitti irraa jijjiire rabbiin muka hadhaawaa deebise. Laala kulli muka hadhaawaa deebise. Nama rabbiin duniyaatti cabsee duniyaa kannee fi duniyaa tanatti baxraanee irraa fuudhee harka namaa eeggata. Waan barcaa naa kannaa, maarree naa kannaa, faxara naa bitaa jee magaalaa keessa deddeema. Dheengadda torbaan dabree miliyeenara inni. Torbaan dabree miliyeenara. Torbaan lamadaa inni faxara naa bitaa, maarree naa godhaa, waan barcaa naa kannaa. Hakada fabaddalnaahum. Sigalee namaa kannuurraa namaa fudhachuu deebisa rabbiin. Sigalu jiraa milaal namaa kannuurraa ati dur namaa kannuu turte amma namarraa fudhatta harka jala qabdee jala deddeemtee akbar balaa musiibaa ajaa'ibaati. Fabaddalnaahum laaladhu warra silaa namaaf kannu akka namarraa fudhataniif deebifneedha. Warra silaa dur namaa kannuu ture akka isaan namarraa fudhatan goone. Maaliif kafaruu bishukri. Shukrii galata rabbii gartee kafaluu gartee galata rabbii kafran. Galata rabbiif hin galchan. Ni'imaa rabbi godheef irratti hin galchan. Hakkadaa yaf'alu Allahu subhaanahu wa ta'ala. Akka ati beeytu sitti himna laaladhu. Ta ati beeytu sitti himna. Nama hedduu beeyta ati bileenaroota mileenaroota warra rabbiin miskiina deebisee karaarra deddeemee waan barcaa nama kadhatu. Sani beeyta. Afaan ati beeytu sitti himna laal. Idan duuba wabaddalnaahum ni jijjiirre bijannatayhim ooyiruu isaanii lameen masnoo isaanii lameen maalitti jannatayni ooyiruu lama zawaataa ukulin tagartee khamxin aadeeni beeytaami muka hadhaawaa mukkeen hadhaawaa waan silaa namni nyaatu gartee muka wafaa fakkaate hadhaawaa ajaa'ibaa kana waan hadhaawu wa athalin ka ajaa'ibaa waan akka aadee muka aadee jaan gartee sanit deebifnee yaa rabbiin. Ajaa'iba mee ilaala. Wabaddalnaahum ni jijjiirre bijannatayhim ooyiruu isaanii lameen mi'ooytuu masnoo ajaa'ibaa takkana layni keessa deemu asiin gishxa asiin timira asiin muuza asiin paapaayyee asiin gartee eynaba Allahu akbar. Waan ajaa'ibaa milkii ajaa'ibaa ka gartee rahaa immoo warri kun galata rabbiitis wallaalanii ambiyaan itti dhuftee daawaa itti godhee boodee waan irraa jaaniini. Idan duuba yaa ikhwaani waan jee rabbiin bijannatayhim ooyiruu isaanii jannatayni zawaataa ukulin khamxin waan hadhaa'u. Zawaataa ukulin khamxin muka gartee akkaan hadhaa'u. Wa athalin aadee jaaniin aadee muka aadee hadhaawaa kana gartee muka hadhaa'u. Ka yoo beela'oonillee yoo nyaatan hadhaa. Isaanii beela'oon yoo ni nyaanna jaanii ooyiruu ol seenan mukni hadhaawaa. Maal abbaas maal nyaatan mee? Maal nyaatan akkanatti godha rabbii subhaanahu wa ta'ala. Akada galata warra gartee rabbii kafreeti. Galata warra qananii rabbii kafreeti. Galata warra gartee ambiyaa rabbii tatti dhufte kafreeti. Wa shay'in min as-sidri muka gartee qurquraa qurquraa. Wa shay'in min as-sidri muka gartee ka qurquraa fa'a. وشيء من السدر قليل جي ربي سبحانه وتعالى إدي مخا غرتي أكا غرتي قرقرات دي بفني خام مخا آدي هداوا خانا دلقان ساني سيقلي مخا هداوتي ورا يمن أكسي مخا هداوا درا ديبس مخا هداوا درا ديبس إذن دوبا وهكذا ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء ذلك جي ذلك التبديل يا إرجماخي يا ونيك سجي جيرف ذلك التبديل حاصل جيرمني سني أرجمه أوروساني تمسنوسن تند ديبسون أوروتي تتمرا أوروتي تاجايبا وان انتان ديبسون سجله عجب الأجاب والله وانا جايبات وانا الدات أمتنا جاء قربو فجابته أمتنا جاء وانا دادا فجابته في دني قرتي مخاطاوة تقدابي مخاطاوة ديبس ربين مخاطاوة هكذا هكذا يفعل الله سبحانه وتعالى مخاطاوة ترى ديبس هداوة دارا يسانقول جاء قرتي خلاص مخاطاوة سريد ديبس ربي سبحانه وتعالى جنتي زواتا أكل خمت خاداو وأثل مخك عادي وشيء من السدر قليل خقرقرا يجو مخقرقرا ذلك سنجي جزيناهم قلدا قلتنيف ذلك التبديل حاصل جيرمني سنغرتيني أرقمي جزيناهم قلدا قلتنيف بما كفروا لالكنو بسبب كفرهم كفر النعمة وكفر بالله أنا ربي تلاني كفرا ربي تلاني كفرا أنبياء قرتي رفتي ديدنية لا وهل نجازي إلا الكفور وهل نجازي إلا الكفور سوي قلدا قلتنا يا إرقماخية نمو ربي كفر قرتي وهل نؤاج وهل نجازي ويقلدا قلتنا إلا الكفور جتشنتن ولا نعاقب هذا العقاب الشديد إلا الجهود نما ربي كفر قفقرتي إتاتا أدب خنا أدب ناجي ربين نما ربي كفر فيك أنني ربي كفر سبحان الله لا لا يا إخواني دبيتنا كجول الله جنا نقدمتي مقالان برا ورا مقالا والبرا هيسي أسي جنا ما ديمي بوبه أشيدا كي وافدتي أس ديبيه كمان أس ديبيه أنني أجايبات أنني أدا ما خينا نديكم عشان يتأتي فيجي وافدتي مقالا والبرا قده ربي سبحانه وتعالى مقالا ولد يسي جنا ورسني تلي قديمنا على ورسني لك قدوتا وربي أدى فجأسي خان أفريقيا الدربي خان شام الدربي خان بيادادا خيزة فجأسي ربي سبوا الله جزء جزء سبق أتشيسي بيادادا خيزة بتين سكروني سلا مصيبة مصيبة جايبات أرار بوتين يا لالو دبي دبين جبدو دبين جبدو لالو سيقولي دبين جبدو أكبر نعمة والرفر ولا عليه ربي بيا بتين قوله بيا سانيتي يا سي قبره قوله سومالي أفسيتي بيا سي بيا شوف الرفجاس أورومو بيا سي قرتي وني قوله بيا ريو رفجاس عربة قرتي سوريا خنا لا ليش أفسي أناني فر ولا علني سيقولي ورا ربي كفري قرتي أناني ربي ولا عليه بيا سانيت أيارا أنزادي دم يا فرديب قوله بيا يورف رفجاسه خان فوقي غيسة رمي إنيو كز قوله خالكم دلكم ربيتي دلكم ربيتي لا لدبين دبين جبدو الرأي إذن وهل نجازي إلا الكفور وهل نجازي ويكنك إتعادة خنا عدبنا قالتك الشنافي إلا الكفور الذي يجهد خربي كفر مجرمة قرتي ربي كفر قرتي قفا كان قوناجي ربي وجعلنا نقون بينهم وبين القرى التي باركنا فيها لا الكون ماس ورقرتي مقالا ورقرتي أجايب يمني في شام جدو فلسطين تنا وني سوريا مقالا أجايب أجايب غونيجي مقالا أجايب أجايب غونان يا ربي أدفع يعني نفيرمتي أدنوفا جيسي أم نزامك أدمني هذا يعني إمو مقالا والبيرة إيه ربين هاي ديما أسين قويا قلقلاس قوياس ديما صدادة كمالي أدويدا كان صدان Qananii tanallee firra wallaalan. Addan nu fageessi jedhanii yaa Rabbi. Hin feenu nuti magaalaa kana wal bira dhuftana. Yaa ikhwaanii mee ilaala waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala godhu. Wajaalnaa ni goone ammallee beeynahum jidduu isaanii wa beeyna alquraa allatii baaraknaa beeyna alquraa wajaalnaa ni goone beeynahum beeyna ahlul yaman ahlul yaman warra sabaa jechuu. Wajaalnaa ni goone beeynahum ay beeyna ahlul sabaa alyamaniyuun ahlu sabaa warra gartee yaman kana ni goone wa beeyna alquraa ammallee jidduu gartee magaalaa allatii baaraknaa magaalaa barakaa keessa keenya tami shaam lafa shaam lafa sooriyaa tana gartee ardu shaam filisxeemii maali kana cufa gartee lafa gartee shaam jaamti ardu shaam jaamti lafa barakaa qabdu lafa barakaa qabdu barakaa ajaa'ibaa. Wajaalnaa ni goone beeynahum beeyna aalu sabaa warra yamanii fi وبين القرى ور مقالا التي باركنا فيها ور شام. قرى مقالا ظاهرة تملت مقالا ملت إسان جدو قوني ور يمني ور شام جدو مقالا عجائبة يمن الراخاني نجيان قياس هالكنيس ديمني قرتي شام دكاني هالكن مخانا ديبيان نمتك حتونتك أدوينتك قرار رباتي وإسان نقوتو. أكبر نيمة أكبر نيمة نيمة جايبة وان جولا ربين. وقدرنا نقول قياسا قول فيها سيرا ديمين سيسان ديمن كان شام الراخاني يمن نفوف دورا مقالا سني دفن مقالا سني راماس هاربا فتني جمدني تتاني أتشيماس يمن سينن يمن الراخاني مقالا تنفن مقالا تنرا شام دكان قرى ظاهرة تربين جوتن مقالا قرتي ظاهرة عجائبة إسان جدو قونيجي. وقدرنا فيها سيرا ديمين سغرتي نلكيسني غرتي لكي غوني قياس غوني وان جنين سيرو ديما جنين فيها مقالات نخيس ليالي قلقلها في واياما قيالي آمنين من الخوف العدو آمنين هالا نجيتا تنين أدوير هالا نجيتا تنين ديما خيس قنانيا biyya teessanii kunoo garteetti qananiyaa biyya teessanii kafeetanii keessa deemaa. Ajaa'ibaa bara biyya tee tana keessa deemi akka feete ta'i yaa Rabbi gartee biyya adda fagoo tana hin feenu biyya walitti dhiyaattu hin feenu adda nu fageessi jaanii kadhatan. Warra kana hokkam godhu ta'a Rabbiin warra qananii Rabbi alhamdulillah yaa Rabbi Yaman irraa kaanee biyya quran zaahiraa tana dhufnee tagartee dirree baase tana magaalaa tana dhufanii asii haara baafatanii asirraa kaanii maa shaam dhaqan qananii ajaa'ibaa irra turan. Aalu saba barambiyaa gartee odoo rasuuliin ergamin dura odoo ergamaan rabbiin ergamin dura ajaa'iba warra kana akka godhu gaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala qananii isaanii warra firra wallaale waan je'een وبين القرى التي باركنا فيها قرى التي باركنا شام قرى ظاهرة مقالا قرتي دري باتي جرى يمني في شام جدو وقدرنا أنقوني فيها السيرة ديمين سيسان ديمن كان لك إياسا جدو قوني وان جنين قلنا وان جنين سيروا ديما فيها في هذه القرية ليالي الكنيس ديما وأياما قيال ديما آمنين بدون خوف صداتك ملي أدوي صداتك ملي بيلا صدا ملي ديما كفتنت شفتا صدا ملي أو بليسو بيتك تأتي دبرتي لين شفتا خان صدان خوان تك صدان خبا ديمتو أبو نيمان تناولي نجرتي إنجرتو ساتلافين إنجرتو زاشم بودا مارين قوم قومي نبيتامي روندي صدا بر روندي قوم جاتشي قرتي نلعبت هرقول قبجا وانا تخيشا قبض الله لفرا روندي جرا ماري جرا قراخنا شفتان نبها مخينا فقرتي أبوك أجولت نور عاريه سيقلي واني تكنجرتو شفتان تكنجرتو صدان تكنجرتو واني تكنجرو آمنين جي ربي سبحانه وتعالى نجيان إيجا سيدوبا فقالوا وانجان ربنا يا ربنا باعد بين أسفارنا Imaltuu teenya adda fageessi boonu hin feenu waa walitti dhiyaataa tanan feenu. Rabbiin ijaanii bar. Lala wooma rabbiin jaan dhaggeeffadhu meeti. Haadha ilmi namaa kun qananii firratti hin beeku. Niimaa firratti hin beeku. Qananii rabbii subhaana wa ta'ala godhuuf ilmi namaa hin beeku. Kakkana gartee duniyaatti cabsee faabrikaa meeqa qabu aboo rabbiin aboo barnatti qeessee bar silaa kanaa ol qabaachuun qabaa barjaa. Silaa ani amata shan keessa faabrikaa 6 7 dhaabuun qabaa jaa bar. Faabrikaa 3 4 qabaa bar. Faabrikaan dilli kunu maallaqaa hokkatti isaafu gartee hin qabu. An silaa kanaa ol nakkannuu qabaa bar. Hin taane boo aboo rabbiin kiyya kun maaluma saja. Hay kanaa ol naa kannuu qabaan. Laaloo tasii kannee tanattuu galata galchuutti hin jirtu ati. Tasii kannee usee harkaa fuudhuu deemu. Ati immoo silaa tanaa ol naa kannuu qaba jetta teessee. Laa tusalli hin salaattu hin soomantu waa takka sa'a 24 ni bashannanta. Sa'a 24 gartee bikkayyuu deddeemta xayyaara kaafattee dalagaan ta'e bashannana. Ibaadaan hin jirtu, salaanni hin jiru, soomanni hin jiru, miskiina haraamata godhuun hin jiru. Wayita duniyaa rabbii si harkaa fuudhee teessee boocha. Way silaan gaafas gartee maarreefillee miskiina maarree gargaare. Way silaan maarree maarree godhe. Way silaan madrasaatti ijaare. Way silumaan masgiidatti ijaare. Way silumaan miskiinatti gargaare. Akkas hin jennu nuti. Akkas jechuun turre. Mee silaan miskiinuma kanaa waa kannee maaliin qaba? Dhumte kunuun harka. Hada laa yanfa'uka. Waan jaan duuba rabbanaa yaa rabbanaa qaalu waan jaan rabbanaa yaa rabbanaa baacid beyna asfaarinaa. Imaltuu teenya adda fageessi yaa rabbi. وظلموا أنفسهم جي ربي سبحانه وتعالى. وظلموا أنفسهم. لا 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 أمة لفاخي يا ربي ملتو أبو لا لا بيتين يفردو أسيجي زي بات تاكسي دان درو قرتيش ديت مقالا ديت وان فيتو بيتاتي أسديبت تقرتي سلا مخينان قرتي مخينان دي مندن ديني خران تولفمي خران چرچتوري قرتي اسفالتي ديبيه مخينان تن في دي قرتي قمتا كديت baadiyyaa tana keessa duratti gartee miilaan amna daame ka deemtu wafira kee ilaaluuf amma gartee baajaajiif wanni cufti karaan tolee keessa deemtee dhayitee dhufta. Niima niimaa tana wallaaluun qabdu qananii gartee sii godhamtu tana wallaaluun qabdu. Idan waan jaan duuba qaalu waan jaan rabbanaa yaa rabbanaa baay'id fageessi. بين أسفارنا عملتو تيجدنا الدفقيس مالي مقالا والبيرة كانوا قرون دون الدفقيس جنين وظلموا أنفسهم لبوا سانين من أنيجي ربين فجعلناهم إسان قوني أحاديثا إسان في النيتي أكا تاريخ أما نتو ديسن وغانا كو إسان وديسن قوني جي ربين فجعلناهم إسان قوني إسان في الني ورسن وركزت قرتيك أوفزن بطراني يا ربي والدفقيس مالي كنا قرون كن مالي بلان كنا قن ربي نياني بر نما قرتي فكينيا إنا قريت نما قرتي كزي ilmoo ijaan qabne yoo dhalatte ta miilan qabne yoo dhalatte ta harkaas waa takka hin qabne maal rabbiin akkana godhuun maaliif akkana godhoo maal wanni kana akka nuuf takkanaa tan wannummaan takkanaa tan akka nuuf maali maaf irraan dhiifatin akkas jaabar akkas jaabar egaa ta harka hin qabne ta miila hin qabne ta waa takka hin qabne mi'aan tan akkamiin godha maaf irraan dhiifatin waan akkas godheef beeytaati waan akkas godhee si kanneef beeytaa hin beeytu laa taarif حقيقة إن حقيقة وني جد أوركيسي كنف إن بيتو حقيقة ميلا في أركض أوركي وني سكنف إن بيتو نبي الله موسى قافا قدر جلدهم مجاجو اللي هو جتبتو فوري متى لقاكي مرمر درب نبي الله موسى متى قبت وشيخ شيخ أقتلت نفسا زكية بغير نفس عجائبك أبدوت أتي شيخ مال سيالة ديماني قران جين سيقالي أقتلت نفسا زكية بغير نفس لبوتنا واتك مجان كنو دو مان بليسين مرمر درب دات جولي غيسا قبدي عجائبك أبداو ألم أقول لك إنك لن تستطيع جين ألم أقول لك تججبيسي قدر سينين جنة موسى تي أوبستي ديمون ديسو نبي الله موسى زايرة بيخ قدر مو علمي لو خطو بيخ سيقالي وان غرتي برو ربي بيسيس mucaan kun yoo guddate haadha abbaa kafarsiisaa rabbiin itti himee jira. Meeysi jeen karaarraa. Shuuf laal ilmoo rabbi sii kannu ati kaaliqa malee namni beeku hin jiru. Maaliif harka dhoorkatee, maaliif miila dhoorkatee, maaliif ija dhoorkatee isumaa beeka. Kaaliqa malee namni beeku hin jiru. Billaa aleek. Namni beeku hin jiru. Idan wadalamuu anfusahum warri kun lubbuu isaanii ni miidhan. Fajaalnaahum ni goone ahaadiisan kan namni isaan odeessu isaan finnee jechuudha. Wayi uummata akkanaa tokko uummata sabaa tokko akkana baxraananii akkana ta'anii jaanii gartee nama yukka isaan haasa'uun goone ahaadiisaniin akkas. Wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin wamazzaqnaahum adda faffacaafne kaan shaami gale baqatee kaan karaa Afrikaa kana keessa faca'e baqatee azaaba kun cufti. Wamazzaqnaahum kulla mumazzaqiniin biyyatee dhiiftee biyyatee keessaa biyya namaa dheeytee biyya namaa xiqqaattee biyya namaa gabra taatee biyya eenyurra jirta seete biyya teenyaa barsiin jaa biyyeetii jara dhaabbattee barsiin jaa garaa si gubata duuba hoy biyya tiyya dhiise way biyya tiyya etta duuba sigalee way biyya tiyyaa etta duuba hogguusan si galti waan biitii ta'e taate waan mi'aa biyya teetii hogguusan gartee teessee imimmaa yaafta. Azaaba ta'uu beek biyya ati teessee nagaan itti dalagattu keessa si baasanii baqataa si godhanii keessaa si yaasanii lisaanul haaliin laagadhu cufti keessan biyya nuu gallakkisaa deemaa jechuudha. Yoo dubbiin isinii galte. Cufa gartee kaanisti kan na baasa booda gaa deem. Kaanis baafata gaa deem. Sigalee keessaa yaasanii jechuudha. Wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin akkas. Kaan achi deemee baqatee biyya kaan dhaqee shaam dhaqee kaan deemee gartee kaan biyya arabaa kaan afrikaa tana keessa yaa'anii gartee baxraananii biyya isaanii ta masnoo sanirraa ta gartee kunoo naggada ajaa'ibatti yaman irraa kaanii quram zaahiraa tana dhaqanii asirraa meeshaa fe'atanii shaam geessanii gurguratanii as deebi'anii niimaa tana keessa gartee fi wallaalan. Maallaqa amma ammatti harka irratti lakkaawwatan. Sigalu jiraami harkarra lakkaawwatan. Kaash duniyaa tana gartee godhanii gartee lakkaawwatanii gara Yamanitti. Kana duuba gartee yaa Rabbi adda nurraa fageessi jaaniin. Adda fageessi jaaniin. Laala dhume niimaa firra walaalanii. Alhamdulillah yaa Rabbi waluma bira nuu goote kunu amma amma dalagannaan beekan. Oo adda fageessi yaa Rabbi nurraa jaalaan. Waqaaluu rabbanaa baa'id beeyna asfaarinaa jaan. Yaa Rabbi adda fageessi safara keenya kana. Fagootti dhaquu qabna gartee darsa keenya guurrannee wadalamuu anfusahum jee rabbii subhaanahu wa ta'ala harka isaaniitiin if miidhan. Fajaalnaahum isaan goonee ahaadiisan isaan finnee akka namayyuu gartee isaan haasa'uu isaan goone. Wamazzaqnaahum adda faffacaafne kulla mumazzaqin adda faffacaasu kaan achi qubatee kaan achi baqatee kaan achi baqatee baqataa biyya keessa facaafnee. Sigalee adda faffacaasanii jechuudha. Wahaakadhaa wahaakadhaa wahaakadhaa. Idan duuba gartee namni beeytaa qananii wayita wallaalee wayita qananii firra wallaalee keetuma si kaasa. Keetuma kana si kaasee kaan achi si darbee kaan achi si facaasee kaan achi onni godhee qananii biyya teetii tana wallaaltee zalaalam gartee adi deemtee duma biyya namaarra deemtee. Biyyuma namaarra deemtee badii dalagu. Biyyuma namaarra deemtee ati gartee saba kee kana uummata kee kana akka malee godhu. Tuni musiiba. Tuni balaa. Balaa. Balaa ajaa'ibaati. Daldala gartee ajaa'ibaa warra waan akkanaa godhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala daaraa isaan godha dhukkeetti kaasa. Dhukkeetti kaasa. Nilleen barakatan. Laa baarakallaahu fiihim. Barakaa Rabbi keessan kaayee warra akkasii. Warra gartee daldala akkanaa dalagu. Warra gartee sababaa ta'ee waan akkanaa dubbatee ilaalan waqaaluu rabbanaa baa'id jaan kalaama isaaniitiin uummanni gartee fitina arge balaan itti buute kalaama nama lamaa sadiitiin uummanni guutuun daaraa ta'e taa'a taa'a warra akkana jedhu kana gad dhaabbadhaan jenneen ati jallaa kee yoon dhoorkine jallaa kee yoon dhoorkine kana waliin kasaartaa laaladhu jallaa tokkoon hawaasa guutuu nama 50 nama 100 gartee fuudhanii daaraa godhan. Daaraa godhan jallaa tokkoon jallaan tokko wayita inni waan akkanaa eegalee akka gartee qottoon jette. Mukni gartee awoo yaa qottoomaa akkana gartee cirtee nu fixxennaani anaa mi'atteen jallaa keessanii dhugaa qottoo fuudhanii gartee muka jallaatti kaayanii muka jallaadhaan gartee baarzaafii ciraan agarree qottoon muka jallaa tokkotti kaayanii ittisanii qaa qaa maal yaa qottoo nu fixxee mukni gartee himannaani anaa mi'attee yaaboo jallaa keessanii isin fixe shuuf kunillee jara jara jallaatu jara jallaatu hogee nurraa yaa rabbi adda nu fageessi nurraa dhiisi rabbiin boo maal nu godhee nuti nuti uummata keenya maal nu godhe nuti amma meeqa akkana nu godhe tabiraas ittiin hidayin tabiraas ittiin fidin billaa aleek nama tokko tokkoon musiibaan gaddaafaan nama dhufti sigalu jiraami waqaaluu baa'id beeyna asfaarina nama lamaa sadii ijaa kana warri kaan irratti deeggare nama gartee badii waan takka godhu irratti hin deeggarin dhaabbadhu dura dura dhaabbadhu dhiisiyii waan akkanaa dhaabbujiin kuni gartee ummata galaafata ummata balleeysa wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin wajji baqattee deemta gaa waan isaan balleeysaniin atillee baqataa taatee biyya namaarra facaatee namni namayyuu gartee si tuffata namni akkaan tuffatamaan nama baqatee biyya namaa jiru dhala dukkana jaa rabbii subhaana wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin akkas wafarraqnaahum adda fafacaafne ummata taa'ee lafa isaarra qananiin jiru ummata taa'ee lafa isaa qananiin masnoo ooyiruusaa waan ajaa'ibaa dalagatee biyya tanaa deemee biyya san dhaqee achi bulee kanam tokko quum hin jenneen shiftaan tokko isaan hin rakkine firra wallaalan qananii akkanaa ee dalagaan teessan fuudhi kanaas darbi boo gamasitti afrika darbi kana bahat darbi kana dhihat darbi kana kaabat darbi faffacaase rabbiin dawaa isaanii akkasii jechuudha wamazzaqnaahum kulla mumazzaqiin akkas akbaru khasaarati ilaaladhu wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin wafarraqnaahum kulla mufarraqin adda fafacaafnee bikka jiranitti achitti xiqqaatan duuba akkana jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala idan inna fi zaalika akkisan yaa ergamaa kiyyaa لآيات لكل صبار شكور إن في ذلك ونين تيسان غونيسان أكيسان لآيات لا والله لآيات تكتما ربي نما قجلتي إن لكل صبار نما أكانوس نما أبسي أنني ربي سيغورة أبسيتي ربي في غلطة قلتي الشكور غلطة ربي قلتي لكل صبار نما أكانوس شكور ربي في غلطة قلتشوف آيات آها كنا إيه aboo ellaa yaaboo dubbiin jabdu se ellaa harkuma keenyaan baqanne harkuma keenyaan ellaa akka malee taane akkas jalluma keenyaan himi sababuma jallaa keenyaatiin himi gartee akka malee taane sababuma jallaan keenya gartee kaan jala dhiyaatee gartee onni godhaniif sababaa isaaniitiin himi sababaa nam tokkootiin gandi guutuun hin hidhamu akkas hin turre badii balleessee nu keessan seenu si galee sababaa nam tokkootiin gandi guutuun hidhamuu hin turre biyyattis ni beektan namayyuu ni beektan deemee fi fiigee badii dalagee hawaasa keessa seena ganda guutuu baasaa jaanii gartee hidhaanidhaan cafaqan tuman waan isaan hin beeyneen yoommoo isaan a'aa kun hin ta'u jaanii kannanoo nagee baan kalaas wanni biraan jirtu fuudhanii kannanii boo kunoo kanaati nurraa fudhadhaa deema hay kuni abbaan gaddaafaa maal onni nu godhu deemu yoo diddee keessa qabdee teesseenoo baaxila baaxila irratti gargaaruun hin ta'u nama baaxila baaxila irra jiru gartee dhararra jiru dhararra gargaaruun hin ta'u nama rabbi kafree ka kufrii irra jiru kufrii irra gargaaruun hin ta'u billaa aleekum didaa tana didaa tana si halaaka si balleessa dhukkee si kaasa habaa mansuuraa si godha jechuudha tanaaf إن في ذلك لآيات لكل صبار نما كان أبس شكور ربي قال تقلشو ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين أبو آية آية جايبات آية متنلال إذن وانجو ربي ولقد صدق عليهم إبليس ولقد صدق عجائب والله إبليس دوبا نسي كافر كجروتي نما أكجرو جلفتون أولو جئ ياده أكما إني جئ ياده سني تربين جلسيف مالف ورا قرتي أكيسان جل دي منقول ورا غم ورا قرتي ربي بطراني ربي كفري Faayii fi bareechii fi karaarraa meeysi baree ni bareecheef kaanii jala maqan. Ni bareecheef waa cufa kaanii fuloora guddaa harkate. Ibliis. Kaayee ga'ee duniyaa tana faayee biliciliciidhaan duniyaan tun bar faaya bilicilicii beek. Faaya ajaa'ibaati. Akka isin itti faaya taate laala ni dalagata. Ji'atti doolaara 4,000 5,000 harkate haa jennu fakkeenya. Lakka maallee inni gartee isa kiishatti heddummaatuun baxraanummaan isaa ida'amaa deemti. Leenna maaliif ennaan mimooriin isaa hin ba'attu maallaqa dila sana. Doolaara 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 80,000 mimooriin isaa hin ba'attu. Mimooriin isaa hin ba'attu. Laaliif ennaani biyya takkaa maallaqa lakkooyin. Biyya takkaa odoo maallaqa lakkaa'uun bahee biyya ambaa dhaqa. Fedhuu biyya Afrikaa tana keessa deema. Eksas maallaqa harkata. Baxraanummaa namni isa danda'u hin jiru. Yoo imaana qabaate imaanni gaappii qiyaasatti gartee akka inni itti dalagu itti hima. Imaanni gartee irra gargaara. Sodaan rabbii irra gargaarti. Kuni kayfiifuu sodaa rabbii hin qabu. Salaata rabbiin salaatu. Fidee rabbiin doolaara 50,000 lakkooyinaan haa. Maarree moo niin dhawa. Maarree maarree moo niin hidha. Hayi naa beekaaf boo maal siin jaa. Kalaas. Mimooriin excess overloadii hin dandeessu. Fe'achuu hin dandeessu. Doola ummata mimooriin isaanii doolaara 5,000 fe'achuu hin dandeenyeetu wayii gartee ummata goona jaa. Wayii ummata goona jaa. Ummata baxraana baxraana sammuun isaa doolaara 5,000 sigalee mimooriin isaa ba'achuu hin dandeenye overloadii kanaa duuba gartee ummata kiyyaa fi waa godha ummata kiyyaa fi yaada jaa. Ati dura dartee mimooriin tee doolaara 2,000 dadhabde laa tastatee. Sigalee rakkoo ummata keetii ba'attee deemuu hin dandeessu. Laa abadan hin dandeessu. Warra akka keetii kana ka ibliis gartee 360 digirii ashkarakkaru. Sigalee 360 gartee akka kubbaa si ashkarakkaru jechuudha. Tanaaf walaqad saddaqa ni dhugoomse. Walaqad saddaqa aleehim ibliis ni dhugoomfate gartee ibliis. Ni dhugoomfate ibliis. Dhanna siyaasaa ni dhugoomfate. Alaa bani aadam filoora guddaa harkate. Dhugaa. Addunyaarra filoora guddaa namni qabu ibliis. Warra illuminaat kana ummata kana laalati. Filoora guddaa warri gartee qabu isaani. Akka jirutti warra illuminaat warri footoo qabu cufti kaan akkana ja'a. Kaan akkana ja'a. Kaan akkana ja'a. Mallattoo isaanii tana beektaati. Hal taarif footoo gisee naa ka'u kana ja'a muumma kiyyaas. Akkana ja'a barsanuu. Yaa akhi maal eesh anta yaaboo. Yaa akhi yoo waa uumaan beeynees baradhu mee billaa aleek. Baradhu mee. Baradhu. Diin kee kanatti as deebii. Amantii tee tanatti as deebii. Amantii tee qulqulluu tana baradhu. Amantii sheeyxaanaa tana dhiisi. Footoo itti kaatu amantii sheeyxaanaa. Mallattoo sheeyxaanaa. Si sheeyxaana moo isaantu sheeyxaana moo maali? Walaqad saddaqa ibliisu zannahu. Ibliis ni dhugoomfate duuba gartee seyaa isaa ni sehee seyaan isaa ni dhugoomfamteef. Seenni nin jallisaa see. Saddaqa zannahu wallahi waan ajaa'ibaati. Ayanni tun fattaba'uuhu jee rabbi subhaanahu wa ta'ala illaa fariiqan min almu'miniin. Hada huwa. Illaa fariiqan min almuslimiin hin jenne. Illaa fariiqan min almu'miniin. Murna xiqqaa tokko mu'minarraa katee malee. Tanaaf 7 biiliyoon yoo ta'e biliyoona 7 yoo ta'e addunyaan tun biliyoonni 1 fi cinaan muslima. Sanuu irra guddaan khuraafaata. Muslima irraa 1.5 biiliyoon yoo ta'e irra guddaan khuraafaata. Cinaa waa xiqqoo tokko malee. Fariiqan minal mu'miniin malee 1.5 biiliyooniin. Idan duuba 6 biiliyoon 5 biiliyoon filoora eenyuuti? Filoora ibliisi. Idan filoora guddaa eenyu qaba? Ibliisii qaba. هذا هو الآية. آية نكون تنبأ. يوسي قلت. أفان أفان تبيتو يوسي قلت. ولقد صدق إبليس ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. دوغان دوغون فتى إبليس قرتي سيا فاتبعوه في الورساتان إلا فريقا من المؤمنين. إلا فريقا جرب من المؤمنين. إلا فريقا من المسلمين الجن. إلا فريقا من المؤمنين. مؤمن توتر مرنا تكاتو كمالي إرى قدان إبليس جل خطاني. سري مو سري مدوبة. Sirri moo sirri miti sirri waan dhugaati. Na'am dhugaa yaa Rabbi. Kulli ilaaladhu ati. Aktharuhum irra guddaan isaanii filoora gartee Ibliis. Idan filoora Ibliis ta'uuntu si baafti sin baaftu. Tanaaf laa ilaaha illa Allah tana yoo hin beeyne ati ugu takka illee filooruma Ibliis taata. Filoora sheexaanaa taata. Duniyaa tana faayee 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 bareechee maallaqa kana asiin gartee onni pa lakka maallaqa harkatuun inni naayit kilabii deema. Lakka maallaqa harkatuun dhalaaf jala fiiga. Lakka maallaqa harkatuun gosa isaa tana jaaree gosa biraatiin dhahu. Maallaqa wali guuraniiti daldala siyaasaa godhan. Warri kaanis hawaasaan daldalan. Hawaasa gartee gowwaa harkatanii uummata uumaan beeku. Uummata gartee dachii teessan, maarree teessan, maarree tuni gartee ta Fir'oonni Muusaa fi Haaruun irra fayyadame. Yuriidaani an yukhrijakumaa min ardikumaa jeen warra gartee Masriitiin. Kunoo Muusaa fi Haaruun dachii teessan irraa isin baasuu deeman. Namni gizee dachii maqaatti dhawan ni machaa'u. Ni machaa'u namni yoo lafa maqaatti dhawan dachii tee dhabuu deemtu. Dachiin maarree biyya tee yaa akhi dachiin barta Rabbiiti. Fir'oonaaf uumaan goone. Fir'oonaaf uumaan goone warra Qibxii gartee ka dachii teessan irraa Muusaan isin baasuu deema. Dachii teessan irraa dachii teessan fudhachuu deema Muusaan jeen. Rabbiin akkasitti akkasiin duuba Fir'oona bishaanitti halaakee Nabiyullah Muusaan dachii Fir'oonni irraa wayi waatu san Nabiyullah Muusaan dhaale. Si gala jira. Inna al-arda lillahi yurisuhaa man yashaa jeen Nabiyullah Muusaan. Inna al-arda lillah dhiisinurraa hin machaawini. Inna al-arda dachiin lillahi tarabbiiti yurisuhaa man yashaa abbaa fedhe dhaalchisa Rabbiin. Dachiin tasaati. Dachii teenya maarree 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 machooyte sakraante dachii maqaa dhawanni sakraante ni machooyte. Abbaa feete gartee ati wanni goota daaraa goota. Wahaakadaa Fir'oonaa fi Muusaa irra nuu galte nuti. Fir'oonaa fi Muusaa irra nuu galte abbaa nuti. Inna al-arda lillahi yurisuhaa man yashaa. Dhumatti hangasu. Kanaa achi kitaaba biraan beeynu nuti. Inna al-arda lillahi dachiin tarabbiiti. Yurisuhaa man yashaa abbaa fedhe dhaalchisa. Ta'u gartee siyaasaa Fir'oonni fayyadamee siyaasaa faashila. Siyaasaa faayidaa hin qabne. Siyaasaan Fir'oonni fayyadame. Kunoo Muusaa fi Haaruun dachii teessan irraa isin baasuu deeman. Lafa teessan irraa isin baasuu deeman. Mootummaa teessan fudhachuu deeman. Siyaasatu Fir'oon ila amma addunyaan itti fayyadamuu jirti. Siyaasaa Fir'oonaa. Fir'oonan taphatiniinati. Fir'oonan taphatiniin. Siyaasaan Fir'oonaa khatara. Walaakin faashila. Maayyii irratti numa fashalti. Maayyii irra faayidaa hin qabdu. Maayyii irratti faayidaa hin qabdu siyaasaan Fir'oonaa. Wahaakadaa. Maal jeen Nabiyullah Muusaan banii Israa'eliin abshiruu jeen. Inna al-arda lillahi yurisuhaa man yashaa. Sigalee inna al-arda lillahi yurisuhaa man yashaa. Dachiin ta Rabbiiti. Abbaa fedhe jaalchisaa dhaalchisaa. Rabbiin immoo isin dhaalchisee isinii kannee isin laaluu deema yaa warra banii Israa'el. Eeggadhaa jeen Nabiyullah Muusaan. Dachii tana isin dhaalchisee isin laaluu deema Rabbiin. Na'am dhugaa dhaalchisee laalee itti wallaalan harkaa fuudhe. Warra banii Israa'elis. Warra banii Israa'elis itti wallaalan. Namni gizee dachii fudhatee biyya fudhatee eeguu qabda. Miizaana eeguu qabda. Miizaana kiyya qoftii naa eegamu 100% yoo jettee dogongora. Qaxa. Miizaanni uummata biraallee eegamuu qaba. Miizaanni saba biraa eegamuu qaba. Miizaanni miskiina biraa eegamuu qaba. Miizaanni uummata kiyya qoftii haa eegamu yoo jette qaxa dogongora. Irran teessu. Irran teessu. Afa Allahu ammaa salafiin jiraachuu qabdi akhi billah aleek. Rabbiinuu ta'amma duraa isin irra dabarree jaan. Akkas ta'uu ni beektaati. Rabbiin ta'amma duraa isin irra dabre jaan khaliqni warri gartee Rabbii miliyoona takkaa jira jee gabbare. Warra gartee Rabbiin arrabse boo ta'amma duraa isin irra dabarre jaan. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa Madiinaarraa Makka dhufee isaan baqataa godhanii Madiinatti ari'anii ergamaa Rabbiitiin achitti qophaawee waraana qopheeffatee dhufee Makka cabsee warra gartee fuula isaarra tufuu ture san warra gartee gosummaa oofuu ture san sigalee maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi afa Allahu ammaa salaf jeen. Antumul xulaqaa jeen. Akkasi siyaasaan Fir'oonaas hin fayyaddu. Siyaasatu Fir'oon tagartee yaa hunoo Muusaa fi Haaruun dhufanii yuriiduuna an yukhrijakumaa min ardikumaa. Dachii teessan irraa isin fudhachuu deeman. Mootummaa teessan fudhachuu deeman. Maarree keessan fudhachuu deeman. Mizaana gartee ummata tokkoo qofaan eega yoo jettee khatarun adiim. Waada laa shakka fi daalik. Rabbiin hogguu si dallanee harkaasisi harkaa darba. Li'annahu miizaanni miskiinaa eegamuu qaba. Miizaanni saba cufaa eegamuu qaba. San ta Fir'oonni oofuu ture. Fir'oonni miizaana warra Qibxii qofaan eega jeeti alaakame. Halaakame. Nabiyullah Muusaan immoo dhufeeti miizaana namayyuu eege. Miizaana saba cufaa eege. Miizaana ummata cufaa ka Qibxiitis ka Banii Israa'elis ka gosa biraatis eegee sirri deemeen. Sirri deemeen. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Madiinaa gizee dhufu. Madiinaa gizee dhufu. Gaafa gartee Madiinaa bahu. Madiinaa irraa dhufee Makka cabsee wayita seenee ummanni tartiib jaanii dhufan. Antum xulaqaa jeen deemaa boo isin gallakkifne deemaa akka feetan ta'a. Isin akka gartee kaleessan abadan isin hin goonu. Akka isin kalee nu gootan san isinirraan kafalannu jeen. Si galu jiraami? Wahaakada. Akkasi duuba gartee murna murnaan murna murnaan gosti cuftii dhuftee shahaadaa qabatte. Haakada al-islaamu. Haakada al-islaamu. Idan duuba gartee duniyaa tanarra adlii yoo hin jiraanne warri gartee miimooriin isaanii fe'achuu hin dandeenye. Warri miimooriin isaanii maallaqaa fi siyaasaa fe'achuu dadhabdee ummata daldala godhuun ummata daldala gartee fayyadamanii ummataan daldaluun hin ta'u. Sigalee walaqad saddaqa alayhim ibliisu dhannahu walaqad la wallaahi saddaqa ni dhugoomse alayhim isaan irratti ibliisu ibliis dhannahu siyaasaa aboo jara kana yoon jallise hayyee cufaniin jallisaa je. Ati aadamiin ati sababaa isaatiif jannata irraa na baaftee laaguyyannahum ajma'iin illaa ibaadaka minhum mukhlasiina jee bara. Gabroota kee gartee warra murna xiqqaa tokko malee akka jiruun niin jallisaa jee. Kana Rabbii subhaana wa ta'aalaa duuba siyaasaa ni dhugoonfatee ibliis. Fattaba'uu jee illaa fariiqan minal muuminiin. Dhuga filoora guddaa harkate ibliis. Illaa fariiqan minal muuminiin jee. Illaa fariiqan minal muslimiin hin jenne. Illaa fariiqan minal muuminiin. Muumintoota irraa warra hanga tokko malee. Sigalee? إذن دوبا قرتي يا إخواني هذا أمر خطر أمري همتو أمري جبدو وأنجي دوبا ربي سبحانه وتعالى ما كان له ما كان إنتان له إبليس فإنتان عليهم على من؟ على المؤمنين مؤمن تودرت إنتان من سلطان دنديتي باورة تنقبو جلي سورة مؤمن تودا جلي سورة باورة تنقبو يا ربي إلا لنعلم مو بيخو رافي من يؤمن بالآخرة قبروتا قرتي إني فلورا قرتي خنا الرا نتدير باسوف فتنا فتنا جروبي دكا قرتي إنيو قرتي ستريت A فيدي إنيو B فيدي إنيو C فيدي الدباسوف أكسم ملينتو إنيو رسموك أبا فتنا في دنيا الدباسن سيقالو جرامي أبا فتنا في إبليس كان في النجا ربي سبحانه وتعالى فتنا علمنا مات قال نمو أبو إيمانك أبنا ما رجعون نجي أفريقيا تنخيسة إيمان أبو توبيك أبنا أبو أبو لجبا يوجان بيالا جيسني لالا إيمان نساء عن جبا جارتي وج سيقالو جرامي إيمان نساء أشتي يوغر درن توبي تي صح جبا جبا خجرتي أسي أفريقيا راديمي بيفرنجي كذي دكي laalee dulloo qullaa dhalaa farii auzu billahi shaytaani rajiim auzu billahi shaytaani rajiim jee hanga torbaan tokko achi booda fiifuu ni eega auzu billahi shaytaani rajiimiin irraanfatamte sigalu jiraami achi booda waliin laaqamee khalaas cinaa taa'u hojii nyaataa haayi jee harkarra kaayatee deemaani sigalee azaan inni duru Afrikatti azaanu hin jiru imaamni inni Afrikatti duratti imaama ture hin jiru quraanni inni qara'u hin jiru sigalee ka duraanuu beektaa gartee imaama ta'ee fi quraana qara'us quraana labsii qare sirritti diin kana yamni qacoollo qaree kunoo nageenwaan biyya alaa sirritti daawaas godhaa nagayaan jiraatu jiran. Ka duraanuu gartee alaa harfin qaccee irratti rabbi gabbaruu ture. Quraanaas lafzii malee hin beeku. Laa yaarifu maanaa laa ilaaha illallah hin beeku. Sigalee gizeechi dhaqee suma laaqqata. Durumaanuu asitti gartee qaanfateetuma jira malee gizeechi dhaqee ni laaqqata. Wahakada. إذن دوب ربي سبحانه وتعالى وان جو تمييز تمييز بين الخبيث والطيب قاري في أما الدباس في ربين تناف وانجي وما كان إنتان وما كان له إبليس في إنتان عليهم على المؤمنين من سلطان من حجة دليل رجاء يخاو دنديتي تكتنقب هم نتكتنقب إلا لنعلم بيخو في ملي من يؤمن بالآخرة آخرات لأن يدقوم سيا إبليس جلافا آخرات دقوم سيا إبليس جلا إنيو أفعل في جاب ربي سبحانه وتعالى نما فيز ملسوف سيقولي Eenyu dhugumaan darsa facaasee ibliis jala fiiga? Eenyu dhugaan gizee night clubiin nama yaaman coriyee dhaqa? Eenyu gartee dhugaadhaan kuni konsartii kanaati wallee kanaa jira gizee jaan darsa facaasee eenyu dhaqa? Dubartii hijaaba uffattuus ka gartee gartee kunoo gartee maarreetis sigalee Mahammadii fi Aadamis konsartii je'ee gartee ittiif darbee achi shubbisee mataa raasa. Mataa raasa. Wallisaa oole ati walleenumaa siin gootu. Muuziqaan maal sii gootu? Muuziqaa si bilisoomse. Muuziqaa si bilisoomse. Za'aa 24 shukrii wallaaltee bikka deemtu numa shubbista. Shubbisaa laa yanfa'uka illa darar. Illaa rakkoo sirra fiduu malee sigalee blood pressure kee gartee sitti hidhuu malee waan takka siin godhu. Waan takka siin godhu. Laa yanfa. Sigalee ka walla jiruu toobachuu qaba amma. Ka walla jiruu toobachuu qaba. Afaan qabrii jira namayyu. Idan tuni gartee waraana ibliis ta'uun barbaachisu. Warra gitaaraa qabii maali qabii waraana ibliis ta'uun hin barbaachisu. Wastafziz man istataata bisawtika wa rijlika jeen. Sigalee wastafziz kakaasi man istataata nama dandeeyse gartee waraana kee waradhu jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratul Israa irratti. Akkana jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan ما كان عليهم ما كان إنتان إبليس ما كان إنتان له إساف إبليس إنتان عليهم على المؤمنين من سلطان دنديتي تكتنقب إلا لنعلم مون تبيه في من يؤمنون ما آمنوا بالآخرة آخرين يدقوم سا إبليس كان ديدي أبو الربي توكيشان غرتي غبر أبو الربي إنك يننديسو يا شيطان جل نمان اندم أمريسا نمان انقول زنا سنقول فرشون دوك wallee garteen caqas wallee ganda walleen dhaqu night clubiin dhaqu sigalee an haraamin dalagu je'ee nama didu adda baasuuf nuti aakhiraa eenyu sodaatee gartee waan kana godhaa mimman huwa minhaa fi shakkin akkana yaa rabbiin mimman ammallee nama gartee huwa inni sanuu minhaa aakhiraa tanarraa fi shakkin shakkii keessa nama jiru adda baasuuf onurraa dhiisaa aboo namni du'ee bakka maali aboo gurbaa taa'i salaati soomani doolaara sikiisha guute kana dhugaan seyin doolaara biyyatti lakkaawin ka amma lakkooyte kana dhugaan seyin miimooriin teen baattu maallaqa miimooriin tee baachuu hin dandeenye si harka seene baxraanuu malee waa takka hin jiru maali dardaraa achi dhaqee haada mure dubraa achi dhayxee haada murte hijaaba duraan uffattu darbitee waan takka asirra marattee harma isii ala facaaftee gurdii isii qabdu gartee akka waan hasbii maraataa hasbii gizeettiidhan akkana jaabar akkana deema akkana deema akkasi deemti isiilleen gurdii fikkeeyse na'uuzu billaah na'uuzu billaah qirciin isii gartee qaamni isii akka jiru lafa dirree jira aariyaatun kaasiyaatun itti hima aariyaatun kaasiyaatun aariyaatun immoo qulla jirti kaasiyaatun immoo huccuurra jira huccuurra jira immoo isiin qulla jirti akhbiruuha itti hima itti hima akbaru musiibatin balaa balaan bikirraa buuteen bikirraa dhufteen ummata dubartii duraan ijaaba uffattu ijaaba gurguddaa kana biyya alaa gizee dheeyte maal intalate ammallee akkuma Naayiroobii sanitti akkuma biyyaatti ammallee ati guddaa kana ofirra keessee deemta siis Ameerikaa Ameerikaa jirtaa bar maal taate ati hin guddattu guta kallee guddinni si biratti allaa qullaa deemu guddinni si biratti qullaa deemu ukti akkasi wallaahi dogongora guddaa guddinni si biratti rifeensa haawiyaa godhattee facaaftee deemu guddinni si biratti gurdii si qabdu uffachuu guddinni si biratti shamiza gartee gubbaarraan uffattee harma kee al dirree baasu san guddinaa mi san halaaka guddinaa miti san halaaka ajaa'ibaati halaaka kayoo jaarsi gartee uffadhu jeen maal odeessa boo kun ijaaba uffadhuun wal lolan kaan ijaaba baasi jaan ta uffatte ijaaba baasi ka baasi yoo rabbitti fide ajaa'iba jaarsaan dhaawaa garii isiilleen hin laallattuumi idan duuba gartee kun cufti waraana ibliis ta'uun gargaarii miti kun cufti warra waraana gartee ibliis ta'e shakkii takka malee tanaaf warabbuka alaa kulli shay'in hafiif yaa ergamaa kiyya warabbuka rabbiin kee alaa kulli shay'in waan cufaratti hafiidhun tiisee jira quba qaba hafiif kaameeraa irra jira wa inna alaykum lahaafiziin kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa tafaaluun ni beekan ni beekan Ni beekan gartee kaameeraa sirra jira gamaa gamana. Sikuritii sirra jira. Osoo kaameeraa ajaa'ibaa rabbiin gaxxamee eenyu badii dalaga boosla. Immoo kaameeraa rabbii kan mul'anne kan maachtee sirra jira. Immoo hin beektu ati. Kaameeraa rabbiin uume kan maachtee haati arguu hin dandeenye sirra jira. Sagalee teetii hojii, suuraa teetii hojii, waan keetii hojii qaa. Si godhee gartee gaafa qiyaamaa hunoo haazaa maal adee yaatiit siin jaa. Idan duuba yaa ikhwaanii balaa ajaa'ibaati. Musiibaa. Musiibaa ibliis nurra dalagee ta inni jaarsi kun gartee nu godhu jiru wallaahi waan himneef hin miti. Karaan inni itti gartee filoora harkatee karaa hedduu. Karaa hedduu karaan itti gartee ibliis filoora harkate. Karaa fasaadaa hedduu qaba. Balbala hedduu qaba. Balbala adda addaatiin si dhufanni. Si galee kaan ka dhalaa ooftuu hin dandeenyu balbala dhalaatiin itti dhufu. Kaan gartee siyaasaa balbala siyaasaatiin itti dhufu. Kaan gartee balbala gartee walleetiin itti dhufu. Kaan balbala zinaatiin itti dhufu. Kaan balbala gosummaatiin itti dhufu. Kaan balbala gandummaatiin itti dhufu. Oofigaa. Kan gartee gandummaa mirqaanu gandummaa bareechaaf. Boo namni si kasi caalu ni jiraa boo ka ilma gandaati yaadu. Ni jiraa jaan. Kaan gosa. Kaan gartee zina bareechaaf. Kaan zaadii damee afur duburuma jala janu. Haya bareedduuti, haya maareeti, haya mixishooti, haya maareeti, haya tunis kastamara 100 kastamari isaa hedduu. Khalaas dalagaa isaati inni. وهكذا قرناء إبليس. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له الشيطان فهو له قرين يا ربي سبحانه وتعالى. ومن يعش عن ذكر الرحمن أبو نمني كتاب ربي را غرغله نمني صلاة را غرغله نقيد له الشيطان جي ربي سبحانه وتعالى. شيطان صاحب غوناف فهو له قرين صاحب بيستي بيستي أجايبا الدانبان بيستي أجايبا شياطين الإنس والجن جرا ربا. هاي شيطاني قيل ما ما جرا قغرتي شيطان سري جرا نميو شيطان صاحبك أمنا نشوفتي أخستون بيتات نميو متمت الشيطان متمت أمنا. آية كم تيويته عائشة أم المؤمنين قافتك ورسولي صلوات ربي وسلامه عليه. عائشة ناراني يا عائشة مالي شيطان خيري سكيجين يا هاي شيطان أنك بايتين إيه خبر نيكا بنموتي هاي تيوني كاب دانان إيه نيكا بانيس خيمو ناف إسلامه ناف إسلامه وين شهادة كبتة تشومتي شيخ محمد ولوفي ولما ينقول قدون رادو بدن شهادة كبتة تشومتي ناف إسلامه تشون واني نم فيرو مالي نانا يجوا استسلام للنبي صلى الله عليه وسلم وما يرجع ربي فيرو سيقله وان تكغيرته خينا في إسلامه ويجين خيا في خيو خقوب تكون ندابه فتنة نخاوجو دولاران ندو فتراتك تراتك جمانان ندو فتراتك ميرجان بيتان فولا دوران دوبان جما جمانان نو هفر سجر هفر سايسات أمنه. إذا دوبا يا إخواني لما يوني لافسا وي أتي أروزا مي إيه وي غيانتو غيانتو كم يدو درياب أجائبا خنا قرتي خك آما يسي مولس أروزا غيانتو غيانتو أمته يو أروزا غونا جي مسجد تينا ما نياتشسن أروزا فا أروزا شريعة جا مسجد نما نياتشسن شرجاني زابودا مولا بكبرا قرتي بكغودو قرتي وني غراني ورا شو بيسوفيدن خلطوا عملا ساليا وآخر سيئة وريكنا غنيس خلطوا عملا ساليا وآخر سيئة دلقا بوجول دلقا بوجول ثانية قالن دوبا أشتي قرتي فكيس مسجد تينا ما نياتشسن فا مسجد وني سنة أجايباتي فا مسجد نياتشسن ورا روزا جان شرجاني أمني خبراكو بانكابو أشتي قرتي waan huccuu hindii takka itti kaayanii maraattuu takka godhanii gartee gartee haadha wan tamiga ta'ee heerumtu san waan gartee wanni takka godhanii maraachanii waan cufatti bacala godhanii hay yaa magaala atillee magaaluma keetiin akkasuma gabbaayifme maali bocolli gartee dillii akkasitti dirgima ol gootanii itti dibdanii mashaqaa keessan maali magaala bareedduu khalaas siif taate atillee diimtuu malaas daran addaattee gizee zaabooda gizee onni hin jiru ni dhiqatta maaluma yaa dhiiroo hay akkasumalee hin fedhu siin jee hoo akkasumalee hin fedhu jetteen jette idan duuba gartee balaa biraati musiibaa biraati qullaa yaa'an warri kalee hijaaba uffachuu ture gizee aruuza jaan qullaa yaa'an Way ajaa'iba! Dhiiroo kitaabuma akkami? Kitaaba isin eeyyamuu dhufee guyyaa san. Kitaaba gartee guyyaa aruuzaa gartee antummaa firii boo isin warra jedhu kitaaba akkasii dhufe moo gartee bikka biraatii fiddan. Bikka irraa dhageessan illee hin beeynu nuti. Egaa hin beeyne wallaahi. Bikka gartee nama waan kana gartee fatwaa akkasii isinii godhe irraa illee hin beeynu. Sigalee irraa hin beeynu. Agartee guyyaa gartee aruuzaa humaatii mitii. Idan duuba gartee munaafiqummaan akkasii gaarii miti. Munaafiqummaa xiqqoo gartee xawalwaallee uummanni keenya jiru san gartee xawalwaallummaan laa yanfaa sin fayyaddu. Sin fayyaddu. Gaafa garii ni salaattaa masgiida salfii duraa si harkan gaafa garii ganda karraabaa si harkan. Ganda karraaba. Ilaa yoom ati gartee ilaa yoom afaan qabrii jirta. Afaan qabrii jirta. Ati amma 30 amma 25 40 35 jirta. Hayyaa. Nama guddaati ilmaan 3 4 qabda. Diriya qullaa Snapchat irra wanni gootee footoo tana kaatee rifeensa banaa teessa. Afaan kaayechaa shiishaa kee gurgur godhaa akbaru balaa musiibaa. Ati akka tuffatamtuu taate qofa beeki ukti. Tuffatamtuu akka taate qofa beeki. Wayitaa ati akkasitti tuubboo tana harkiftee tuubboo godhaa footoo if kaasaa qullaa teessu tuffatamtuu akka taate nam tokko sitti naa jiru. Akka keetii qofa yoo taate malee. If xiqqeessite if xiqqeessite xiqqeenya kun xiqqeenya malee san waa takka. Imra'atu muslimaa intalti muslimaa intalti abbaansii muslimaa isiin muslimaa. Idan duuba gartee haakadha ibliis. Ibliis akkasitti gartee walaqad saddaqa aleehim ibliisu zannahuun akkasi kuno. Siyaasaanii dhugoonfate. Numa bareecheef inni wayi dirii akkanaa uffadhu kaa. Kuni kanaaf faashina kanaa tuubboo achi as kaayi shiishaa achi onni godhi aboo shiishaa dhiisa aboo kana aboo kana gabareedha kuni waan beeku dhiisnurraa. Kana waa takka hin beeku barni akkuma Afrikaa dhufe jira asitti illee Ameerikatti illee Kanaadaatti illee Awurooppatti illee Awustiraaliyaatti illee maaluma namni kanaa hawwuu takka hin guddanne aboo kootu nurraa. Kasii hojii shiishaan dhuyne dhamaa umaan beeku. Kasii hojii afaan hin kaa'anne umaan beeku. Subhaanallah. Wahaakadha imtiyaan kabiir. Khasaaraa guddoodha. Akkasii insha Allah rabbii nagaa waliin nu haa deebisu. Wajazaakumullah khair jazaa barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.